Guyyaa tokkollee maqaa abbaa koo badiidhaan dhooftee hin beektu. Erga nu gatee badee kunoo waggaan lammaffaasaa dheengadda darbe. Iccitiin isaa anaaf hin galle yookiin natu hubachuu dadhabe malee abbaan koo ta'e jedhee akka kophaatti nu gatee hin banne natti dhaga'ama. Iccitii kana garuu waaqaa fi isa qofatu beeka. Harmeenis wallaaltu. Takka immoo gingilchaa sana as naa fidi jetti hayyoon tasa akka nama waa yaadatee sagalee ol qabdee ol fuudheeni gingilchaa moofaa daakuu quufee harkaan gahaan ol qabdee gaggaragalchitee ilaalti. Bitaaf mirga cinaa gingilchaa dabareedhaan tam tam gootee dhoofti. Turteesi akkas jechuudhaan dubbii ishee mi'aawaa sana jalqabdi. Ilaa yaa abdii koo kottu as siqme naan jetti gingilchaa harkaan qabdee natti as qabaa ittan siqa. Gurra koon saaqa. Argitee gingilchaa kana? Iccitii waaqa gurraachaati kun bara. Harka namaatiin tolfame malee gingilchaan dhugaa dhoksaa uumamaati. Argi qaawwasaa wal duraa duubaan tarree galee jiru. Kan ta'uu fi kan hin taane addaan baasuu fi akka gargaarutti kalaqame. Qaawwi tokko bal'atee yoo tokko dhiphate rakkoodha. Xaafii fi abaqii walitti makuu jalqaba. Yeroo sana huba waliin nu nyaachisa. Wanti dachee kan irratti kalaqame hundi gingilchaa malee badii fida. Gaarii fi yaraa addaan baasuun nama dhiba. Yeroon gingilchaadha. Suuta suutaan gingilchee gaarii fi yaraa addaan baasa. Umriinis gingilchaadha. Suuta suutaan jiruu fi jireenya waliin si barsiisa. Adeemsa keessa kan ta'uu fi kan hin taane addaan baasee sitti mul'isa. Addaan baasee sitti uffisa jettee callinsaanii na ilaalti. Narraa jeffadha. Dubbiin gurra saaqee dhaggeeffadhu sammuutti na lixa. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa. Qophii asoosama gabaabaa gingilchaa kutaa lammaffaatiin gara keessanitti deebinee jira. Amma xumura qophii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya ta'a. Hundi kan harka isaa hin dhabu. Ifaajee isaa kan facaase haama, kan dhoksaan jibbis ifatti jibbamaa ta'a. Jiruun jibbarraa hin fagaanne siree qoreeti. Kan umrii guutuu irratti gangalchaa ittiin of dhiiksan. Jibbi summiidha. Qalbii yaadaan xaxee namummaa sakaalee qalbii irraa nama fageessa. Kaleessa irratti qalbii hodhee harka isaa saama. Umriin kee qabeenya kan siif ta'u guyyaa itti hojjechuu jalqabdedha. Namummaa keetis kan injifattu guyyaa jaalla dhugaa dibatte qofa. Abdii koo hubadhu, jiruun gingilchaadha jettee harka ishee mataarra na keessi. Dabbasaa kiyya bitaa fi mirga qabdee jaalalaan na sukkuumti. Qaamni koo guutuu gammachuudhaan booji'ama. Foolii ishee barbaacha siqeen jala taa'a. Ilaa yaa abdii ko, taa'anii jiruu komachuun, ciisanii barii abdachuun, of jibbanii of ta'uu dhama'uun, dhaabbatanii waa qabuuf hiixachuun, kan qaban dagatanii kan hin qabne halkaniif guyyaa hawwuun akka bishaanii ibidda sodaatee taa'uudha. Kana amaleeffachuun sammuun jaamuudha. Har'a harkarraa qabnu osoo ittiin hin fayyadamiin abdii boriitiin raatofna. Hiikti dhugaa tokkoon tokkoon keenya keessa jira. Bifti addunyaas akkasuma. Tokko dacheen isaa fi kennaa abaarsa waaqaati. Isa biroof ammoo eebba bara baraati. Gadda keenya gammachuutti jijjiirree burraaquuf ammoo kana hubachuu qabna. Hubachuu qofa osoo hin ta'in ofitti fudhachuus qabna. Ayyoon yeroo hundaa kan na gorsitu sammuu koo jibbarraa akkan fageessuu fi wanti hundi addunyaa kanarratti Kan kalaqame sababa mataa mataasaa qabaa jedhee akkan amanuuf jiruu fi uumama komachuun gaarii akkan taane na gorsiti. Wanti hundi takka uumamee waan ta'eef kan ta'een gammaduu malee gadduuni waaqa gurraacha waliin wal dhabuudha naan jetti. Gaddanarraa qoluu fi dhamaati malee isheen garuu gaddarraa fagaattee hin beektu. Gadda waliin firummaa cimaa qabdi. Rakkoon nama madeessee darbe hundi godaannisni isaa umrii guutuu nama faana qajeelaa yoo dagatan seenaa ta'a. Yeroo yaadatan garuu dhukkuba onnee dhiigsudha. Harmeen godaannisa isheetiin onnee dhiigdee gaddaan aaddi. Anis of keessa dhokseen isheef gadda. Of keessaan gadda isheef aada. Foonii qeensa qerreensaa keessaa qabaa jettee faana buunaan du'atu lafaa si kaasa naan jette yeroo hawwii koo na gaafattee mootii ta'uun barbaada jedhuun maal jechuudha jedhee yeroon gaafadhu immoo hunda beekuun du'a fida naan jetti. Akkamitti hunda beekuun du'a fida? Yoo akkas ta'e maaliif baradhu naan jettare jedhee yeroon gaafadhus natti kolfiti. Ilmee koo yaa Abdi, hawwiin ilmoo namaa daangaa qabatee hin beeku. Namni kan hawwii isaa guuttachuuf daba hanqaaquu osoo dhaabatu kufa. Kan ofii mijeeffachuuf kan ormaa dhiiba. Dhiibamuun inaaffaa kalaqa. Inaaffaan ammoo nama garaa jabeesse namni garaan jabaates sodaa dhaba. Sodaa dhabee jibba hanqaaqa. Yeroo kana waliif ooluun biyyoo nyaatee jaalalti okkolu jalqaba. Waliin nyaachuun dhibamee wal nyaachuun iddoo qabata. Kennaa malee of muuduun harka du'aa ta'uu fida. Mootii ta'uuf osoo hin taane jiruu mo'achuuf baradhu. Dubbiin yoo bubbulte namaa galti naan jetti. Yoo bitaa nagalees harmeen dhugaa malee hin dubbattu jedheen gorsa ishee of keessa boriif kaayyadha. Dargaggoomee barumsa fixee yeroon hojii qabadhu dhugaan harmee fuularraa na barreeffame. Akkuma jettee dubbiin bubbultee naaf galte. Yeroonis gingilchaadha. Hunda gingilchee akkuma hojii isaa kan harka isaa kennaaf. Yaraa gadi buusee gaarii ol kaasa. Kaleessa kan gadi nu qabanii nurraan darbuu fiixatan har'a eessa jiru? Kanneen har'as jibba hanqaaqanii gadi nu qabuuf jiraatan, gadi nu qabuuf tiratan yoom boriif darbu? Yeroon gingilchaadha. Gingilchee yaraaf gaarii addaan baasu yoom dhiisa? Guyyoonni ji'atti, ji'oottan waggootatti qaari'anii walirratti tuulaman. Erga ayyoon addunyaa kanarraa boqottees waggootiin 10 akka laayyootti darban. Garuu qaamatu boqote malee ayyoon yoomiyyuu onnee keessa na jirti. Guyyaa jiruun natti bitaachee waameen haasaan akka ishee bara lubbuun jirtutti ekir dubbistuu bira osoo hin dhaqiin yeroon ishee waamu battalumatti na cinaa dhaabbatti. Na gorsiti, na gootomsiti, na jabeessiti, abdiidhaan sammuu na guutti. Tulluu jibba diigee akkan jaalalaaf qabsaa'u na onnachiifti. Akkan ishee deddeebisee yaadachuudhaan hin dhibamne jedhee iddoo dhalootaa koorraa ergan fagaadhe waggoonni 8 darbanii 9ffaatti qaari'aa jiru. Finfinnee magaala Wacaamaraatti keessan jiraadha. Kan dureessi quufti abaaree keessa jiraatu, kan hiyyeessi waaqni abaare keessa warwaatu, iddoo fiigichi jiru itti hammaatu, iddoo ofittummaan luka bargaanfatee keessa ciisu, Finfinnee fuulaa fi giphii nama qulqulleessitu, magaalaa gamoo malee nama dhabde. Abbaan koo biyya Sudaanitti haadha warraa biroo waliin jireenya akka godhatee fi ijoollees akka horate namoota irraa dhaga'een ture. Kanaanis sammuun koo yeroo muraasaaf jeeqamee ture. Garuu aayyoon yeroo lubbuun turtetti dhimmoota waadaa na galchiifte keessaa tokko abbaa kootti akkan hin gaddinee fi jibba hin yaanne ture. Abdii koo amaanaa qabeenyan si dhaalchisu tokkollee hin qabu. Garuu qabeenya caaluun siif kennu jaalala dhugaa, dhiifama dhugaa, jaalala dhugaaf jiraatanii dhugaatti darbuun si dhaalchisan. Abbaan kee hedduu si jaallata. Humna isaatii ol ta'eeti malee nu gatee deemuu barbaadeeti miti. Amaanaa ilma koo jaalala malee jibban jiraatiin. Ilmoo geetuu yoo argatteen ammoo akkas naaf jedhiin. Si barbaachan hedduu qaarii garuu si argachuu hin dandeenye. Akkan geetuu koo isa dugdatti baadhee guddiseettan si jaalla. Ittiin naaf jedhii amaanaa fudhu gingilchaa kanas. Yeroo na yaadatu akka gorsa koo of keessaa hin dhabne mana keetti fannifadhu. Gingilchitu malee nyaatiin hubaatu hudhee si ajjeesaatii. Gingilchitu malee hin murteessiin gaabbiitu gubee si fixaatii. Abdii koo amaanaa yookaan yoo galmaan gahatte kan siin jedheen yoo jiraatte haati tiyya duutee hin jedhiin. Milkooftuu natu si faana jira. Yoo kufte garuu guyyaa sanan si jalaa du'a. Amaanaa jettee na eebbistee yeroo dhumaatiif guyyaa na dhungattee yoomiyyuu hin dagadhu. Tiruun bultee lafee taate. Aayyoon kan naan jettu dhugaa turte. Abbaan kee si jaallata. Gaaf tokkos si barbaacha bakka jirtu dhufa naan jetti. Barri darbus akkuma jettee abbaan kiyya Finfinneetti na barbaacha dhufe. Mana koo barbaacha hedduu akka rakkate natti himee intala diimtuu takka waliin dhufee wal na barsiise. Hawwii jedhamti naan jedhe. Hawwii Geetu. Rifadheen ija raajiitiin ija keessa ilaale. Naman dhiyootti beekusee garuu eessatti akka ta'e hin yaadan. Rifadheen waanan ta'u wallaalu, waanan dhaga'e amanuu hin dandeenye. Hin barbaannes raajii natti ta'e. Akkamitti kun ta'uu danda'a? Bara meeqa aayyoon ilmoo obboleessa ishee Geetuu barbaacha dhamaate. Abdii kutattee du'atti godaante. Abbaan kiyya akkamitti ilmoo Geetuu argachuuf milkaa'e? Moo akkan dhiifama isaaf godhu seenaa sobaatiin na sossobaa jira. Bakkuman dhaabbatti daqiiqaawwan muraasaatiif wal duraa duubaan darban. Waanan aayyoo argadhe natti fakkaate. Abbaa koo darbeen hawwiitti marame. Hawwiin abjuu bara dheeraa addee tiyyaati. Gubaa'ee addoo harmee tiyyaa du'aan mo'amtee iddoo bootuu obboleessa ishee Geetuuti. Hawwiin osoo abdiin kutatiin nu barbaacha Gondarii kaatee Asallaa akka dhufte abboon natti hime. Osoo aayyoon lubbuun jiraatte kana argite wayyoo gammachuu harmee gaafa sana. Edaa gammachuunis dhugaa nama maraacha. Gammachuun maraadhe. Abbaa koo bara dheeraaf addaan bahis dhiifama qulqulluu ta'een hammadhee dhungadhe. Hawwiin diimtuudha. Kan fuulli ishee dibaa garagaraatiin hin duugamne. Akka aayyoo tiyyaa, akka haadha koo simboo qabeettii sana. Erga taa'anii muraasa tattaphannee booda quuqa garaa koo na keessa deddeebi'u tokkoon tasa malaase. Abbaa kiyya dheebuu yaaddootiin ija keessa na ilaalutti garagaleen gaafadhe. Bara rakkoo, bara deegaa, maaliif nu gattee badde abbaa? Isiniif jedheetan ture. Jiruu keessaniif hin jiruu dhabe. Attamitti jiruu keenyaaf jiruu dhabda? Haati kee Obboleessa ishee Geetuu barbaacha yeroo biyyaa biyyatti qaaritu gadadoo hedduu keessa akka darbite isin hin beektan ture. Yoo haala sanaan itti fufte isin jalaa du'uu dandeessi jedheetan ana abdatteeti. Duraan isin gattee obboleessa ishee akka lubbuutti jaalattuuni barbaacha kan imaltu. Yoon ani jiraachuu baadhe isin gattee eessayyuu akka hin deemne nan beeka. Osoo hin jaallatiin isin irraa fagaadhe. Abbooni kana jedhee ijoolleen isaa imimmaaniin guutaman. Nan rifadhe. Hayyoon dhugaa ture kan natti himaa baate. Abbaan kiyya jaalala guddaa maatii isaatiif qaba. Biyyarraa fagaadhee Sudaan Kaartuum keessan ture. Du'a haadha keessa achittan dhagee. Waa'ee keessan osoo hin dhagayin halkan naaf hin bari'u ture. Waggaa 3 duras intalti Geetuu Asallaatti haadha kee barbaacha dhuftee akka rakkachaa jirtun dhagaye. Dura yeroo hawwiin dhuftu akka firaatti kan ofitti qabatee ture quxusuu Geetuu ture. Dajanee garuu Dajaneeni hawwii akka alagaatti jiraachise. Humna ishee akka hojjettuu manaatti duguugee nyaate. Namummaa dhabamsiiseen manaayis ari'een. Sana booda firoottan haadha keetii hundi wal harkaa fudhachaa itti taphatan. Yeroon kana dhaga'u gaddaan dhiigee gara biyyaatti deebi'e. Lafeen harmee kee na waraana. Hawwii amma ilaaltus gadadoo kana hunda keessa baasee akka wal bartan jedheen fide jedhee abbooni imimmaan fuularraa of irraa lolaase. Abbaa koo waliin yeroo duraatiif haala kanaan wal bare. Imimmaan isaa keessatti abdii fi hawwii harmee koon arge. Abdii harmee yeroo jiraachuu jalqabu akka gahinatti dhaga'an. Rakkattus, dhabdee beeloftus, dhibamtee kuftus, jibbamtus, cabdee okkoltus, gufuudhaan weeraramtee akka taatu dhabdus onnee keessaa gaarummaa hin dhabin. Jaalala malee jibbaaf hin bitamin. Harkan kennatiin abdii koo gaarummaa kee malee yarummaa namaan jiraati. Jaalala malee jibban dhaliin. Amaanaa gorsi harmee dhiiga keessan adeema. Ol jennaan ijji gingilchaa moofaa fannifamee irra na bu'a. Addunyaa huba hedduun guutamte keessa gingilchaa malee jiraachuun guyyaa adiin dukkanaa'u jetti. Hayyoon dhugaadha, gingilchaadha, dagaleen jiru. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa asoosama gabaabaa Gingilchaa jedhu asuma irratti xumurra. Barreessitoonni asoosama kanaa Tasfaayee Ayyalaa fi Iddoosaa Kabbadaadha. Kitaaba Odaa Jala jedhu irraa kan fudhatamedha. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa wanta gaarii irraa barattu jennee abdanna. Akka itti bohaartanis abdii guddaa qabna. Viidiyoo keenya yoo jaalattan like, share, subscribe gochuu keessan kan daganne. Isin jaalanna. Horaa bulaa. Kun sagalee kitaabaati.